Galgala ija kee utuu walirra hin buusin kadhata armaan gadii kadhadhu. Uumaa kee waliin akkas jedhii dubbadhu. Yaa Waaqayyoo isa hundumaa dandeessuuf bara baraan jiraattu, guyyaa har'aa nagaatti waan na oolchiteef galatoomi. Biyya lafaa kanarraa namoota baay'eetu bahee galuu hin dandeenye, ati garuu nagaatti na eeddee baastee na galchiteettaa ulfaadhu. Miilla koo gufannaa jireenya koos balaa oolchiteetta sin galateeffadha. Ammas halkan kana sittan kenna, ati ana harkaa fuudhi, nagaattis na bulchi. Harka kee irratti eegamee nagaatti akkan rafu taasisi. Xiyya halkan darbatamu anarraa qoladhu. Aara galfadhee sittis gammadaa rafee akkan dammaqu godhi. Warra hirriba hin qabneef boqonnaa sammuu kenni. Warra dhibaman fayyisi. Warra beela'an nyaachisi. Warra gaddan jajjabeessi. Ganama ammoo kadhataaf galataaf ana qopheessi. Waan na dhageesseef ulfaadhu.